Nooruu akkam jirtu hordoftoota sagantaa televezyiinaa Baankii Daldalaa Itoophiyaa akkuma yeroo kaanii qophiilee fi odeeffannoowwan gaggabaaboo qabannee isiniif dhiyaanne irraati idileedhaan roobii galgalaa sa'aatii 3 booda akkasumas jimaata irra deebiidhaan sa'aatii 10 walakkaatti isiniif dhiyaataati isaas hordofuu dandeessuuti ani Baacaa Gobanaati. Egaa sagantaa keenya kan jalqabnu odeeffannoo gaggabaabaanidha. Tibba nagaa pirezidaantii hojii raawwachiisaa olaanoo Baankii Daldalaa Itoophiyaa obbo Baacaa Ginnaa ergama biraadhaaf ambaasaadara biyyattii ta'anii muudamanii waan jiranii fi hooggansi haaraa muudamee fi jira baankichaa fi obbo Abbee Saannoo pirezidaantii hojii raawwachiisaa olaanoo Baankii Daldalaa Itoophiyaa ta'anii muudamaniitu kan jiru. Pirezidaantii hojii raawwachiisaa olaanaan duraanii baankichaa obbo Baacaa Ginnaa wajjinis karooraa fi raawwii hojii wal harkaa fuudhaniitu kan isaan jiranii. Egaa obbo Baacaa Ginnaa sirnicha irratti kan isaan jedhanii hooggansaa fi hojjettoonni baankichaa deeggarsaa fi marabbaa taasisaniif guddaa galateeffataniitu kan isaan jiranii. Hooggansa haaraa dhufe kanaafis deeggarsa wal fakkaataa kennuudhaan hojii caalmaa akka hojjetan abdii qaban ibsaniitu kan isaan jiranii. Pirezidaantii hojii raawwachiisaa olaanaan haaraa muudaman obbo Abbee Saannoo gama isaaniin kan jedhan hojii fi itti gaafatamummaansaa cimaa ta'us mana itti hojii jalqabee fi jaalladhu Baankii Daldalaa Itoophiyaatti deebi'uu kootti gammadeeraadha kan isaan jedhanii. Baankiin kun baankii dinagdee biyyaa baatee jiruu fi baankota dhuunfaadhaafis humna ta'uu kan danda'u waan ta'eef hojjettootaa fi hooggansaa waliin ta'uudhaan hojii caalmaa baankicha gituu danda'u akka hojjetanis abdii qaban ibsaniitu kan isaan jiranii. Ergaa isaanii kan hordofnee walitti deebinu. ኢትዮጵያ ንግድ ባንክ ሰራተኛ በጣም ታታሪ ነው፣ ኮሚትድ ነው። hojjetaan baankii daldala Itoophiyaa tattaafataadha, dhimmamee hojjeta. Waliin hojjennee jijjiirama finnee baankicha bakka fooyya'een geenyaa jedheen yaada. Egaa obbo Abbee Saannoo waggaa 11 boodadha kan isaan Baankii Daldalaa Itoophiyaatti deebi'anii. Kanaan duras pirezidaantii taanaa fi pirezidaantiis ta'anii tajaajilaa akka turan saranni ragaa isaanii ni mul'isa jechuudha. Amma immoo qophii bal'inaa ilaaltutti dabarraa. Baankiin Daldalaa Itoophiyaa guyyaa dubartoota addunyaa maarcheetii baranaa sababeeffachuudhaan Finfinnee bakka addaa Lidataa jedhamu mana murtii federaalaa olaanaa fuulduratti damee dubartoonni qofaan irratti hojjetan baneetu kan inni jiru. Kanaan alatti baankichi damee Lidataa jedhamu kana keessas hojjettoota fuulduraarra hojjetanii hanga hooggansaatti kan jiran dubartootadha. Kunis faayidaa dubartoonni dinagdee irraa argachuu qaban cimsuudhaaf gahee mataasaa kan qabu akka ta'e sirnicha baniinsa irratti himameetu kan inni jiru. Kanaan alatti baankichi dandeettii hooggansaa hojjettoota isaa dubartootaa cimsuudhaaf hojii garaagaraa hojjetaati kan inni jiru. Tibbanas hooggantoota dubartoota sadarkaa adda addaarra jiran ga'umsa isaanii cimsuudhaaf Finfinneetti guyyoota lamaaf leenjii hubannoo cimsuu ogeessota leenjii hooggansaa kennaniin kenneefiitu kan inni jiru. Kunis milkaa'ina karoora hojii baankichaa keessatti gahee mataasaa akka qabus himameetu kan inni jiru. Kana wajjin wal qabatee Dibaabaa Buraayyuus kanarratti waan qopheeffate qabaate kana hordofnee walitti deebinu. akka lakkoofsa Awuroopaanotaa bara 1922 irraa eegalee dubartoonni walqixxummaa fi fayyadamummaa dinagdees ta'ee hawaasummaa keessatti qaban mirkaneeffachuuf falmii yeroo dheeraa fudhate taasifameera. Yeroodhuma kanarraa kaasee sutuma suta dhaabbileenii fi mootummoonni adda addaa rakkoo isaanii kana hubachuun tarkaanfiiwwan hedduu fudhachuun sadarkaa ammaarra geenyeerra. Akka biyyaattis dubartoonni beekumsaanii fi dandeettiin ga'umsuun gara hoggansummaatti akka dhufanii fi faayidaan isaanii akka mirkanaa'uuf imaammannii fi tarsiimoowwan bahanii jijjiiramanis argameera. Baankiin Daldalaa Itoophiyaas dubartoonni biyyaa fi maatii bakka bu'anii guddinaa fi jijjiiramaa biyyaa akkasumas hawaasummaatii fi gahee guddaa qabu jechuun sagantaa haaraa qopheessuun gara hojiitti seeneera. Dubartoonni kenniinsa tajaajila dandeettii hooggansaa keessatti gaheen qaban olaanaadha. Akkasumas immoo adeemsa kanneen keessatti deeggarsi itti fufiinsa qabu kan kennameef yoo ta'e baankichi bara 2025tti baankii idil addunyaa sadarkaa isaa eeggate ta'uu fi kaayyoo qabateef bu'uura ta'uu jechuudha. Baankiin Daldala Itoophiyaa guyyaa dubartoota addunyaa yookiin maarcheetti sababeeffachuudhaan deeggarsa qabu calaqqisuudhaaf jecha damee baankii dubartoota qofaanii tajaajila kennuu lammaffaasaa baneera. Kana qofas osoo hin taane dubartoota hooggansummaa fi dursummaa irratti beekumsaa fi dandeettiin akka ijaaramaniif sagantaa fooyya'insaa haaraa tokko jedhee jalqabeera. Sagantaan kunis Women Empowerment Initiative yookiin sadarkaa dubartootaa ga'oomsuu kan jedhamudha. Guyyaa dubartoota addunyaa waliin wal qabsiisuun pirezidaantii fi hojii raawwachiisaan baankichaa duraanii obbo Baacaa Ginnaan ergaa dabarsaniin injifannoowwan maarcheetiin argaman itti fufsiisuuf dubartoota hojjettoota baankichaa deeggaruu itti fufeeraa jedhaniiru.
ማርች 8 በርካታ በሴቶችና በአጋሮቻቸው ትግል ማርቼት injifannoo dubartootaa fi deeggartoota isaaniitiin bu'aaleen hedduu kan ittiin argame waan ta'eef kanuma wal qabsiisee akka dhaabbata tokkootti baankiin daldalaa Itoophiyaa dubartoonni sadarkaa ogeeyyii irraa hanga murtee kennuutti akka gahan taasisuun murteessaadha. Dubartoota guddina baankichaatiif gahee olaanaa qaban kaka'umsa hojii olaanaatiif ga'uun xiyyeeffannoon akka hojjetaniif leenjiiwwan adda addaa kennuun wal jijjiirraa muuxannoos waluma qixa raawwachuun sadarkaa hooggansummaa boriituu irraa gahaniif dandeettii fi yeroo isaanii guddisuu akka danda'aniif kaayyeffannee hojjechaa jirra. Baankiin Daldala Itoophiyaa dubartoota jajjabeessuu fi gara dursummaatti akka dhufaniif sagantaa ofii qopheeffachuun isaa inni jalqabaa bu'aa baankichaatiif bu'uuradha. Dhaabbilee biroo industirii faayinaansii fi baankii keessatti hirmaataniifis fakkii kan ta'uu fi sagantaa akkasii akka qabataniif kaka'umsa kan uumudha. Dubartoota baankii keessa jiran kanaaf haamilee isaanii cimsa. Humna isaan keessa dandeettii isaan keessa dhokatee jiru hunduma akka inni bakkee ba'ee hojiirra kan ooluuf carraa guddaa isaaniif laata. Jarammoo dhaabbatanii duduuba sana ajaajanii dargaggoota piroofeeshinaalota ilaalanuuf seektarii biraa keessas warra jiranuuf immoo abdii guddaa kan inni kennu. Hunda caalaa immoo baankii keenya bu'aa inni buusuu danda'u tokkoof lama miti. Maaliif biizinasii hojii baankii keessatti gaheen dubartootaa kennaan isaan keessa jiru dandeettiin isaanii hojii biizinasiitii fi qooda guddaadha kan inni qabuu danda'u. Addunyaa irratti baankonni gurguddatan baay'een tooftaa akka kanaa yookaan immoo tarsiimoo akka kanaa hojiirra oolchuudhaan waan ta'eef baankii keenyaafis bu'aa guddaa buuseedha naman. Baankiin Daldala Itoophiyaa dubartoota dandeettii fi beekumsaan ga'oomsuun dursummaadhaan itti gaafatamummaa isaanii akka bahaniif sagantaa kana ifaan haa jalqabu malee idileen alattis ta'uu dubartootaaf deeggarsa adda addaa kennaa tureera. Keessumaayyuu guyyaa jalqabaa mindeeffamanirraa eegalee muuxannoo fi beekumsaa horachuun gara dursummaatti akka dhufaniif hojii hojjeteen dubartoonni hedduun ragaa ni ba'u. Namni karaa dheeraa deemu gaaddisa arge jiratti hin boqotu. Kanaaf baankiin dadhabina tokko malee hojii kan keessan akka fiixaan baatu follow up guddaa sii godha. Maaliif hojiin baankii daily evaluation qabda, free agarsiisuu qabda, action pilaanii qabda, pilaanii kan keessan immoo galmaan ga'uu qabda. Kanaaf baankiin kanaaf jabaataa akka of hin daganne akka dadhabbii sammuu keessatti hin hafne baankiin daily si hubata jechuun ni danda'ama. Kanaaf kalee maalirra ture boreessa dhaqa ka jedhu jabina baankiin beekumsa baankiin naa kenne sanarraa ga'umsa baankii argadhe sanarraan sadarkaa gadaanaa irraa ka'eet haga hooggansaa kana ga'ee jira. Dubartoonni yeroo baay'ee ijoollee guddisuu maatii deeggaru kana rakkoo akka kanaa yoo qabaanne illee rakkoo kana keessa baatanii hanga hooggansaatti hanga pirezidaantiitti illee deemuu hin dandeessu nuun jedhanii nutis dhuguma immoo hin dandeenya. Amma saateematti baay'ee na gargaareera jechuudha. Ani maamila keessumsiisuu, maamila qabachuu, istiraatiijii amma baankicha irra jiru kana gara fuulduraatti illee adeemsisee baankii keenya kana akkuma ni jedhu 2025tti World Class Bank gochuudhaaf qophii xumureera jechuudhaas. Baankiin Daldala Itoophiyaa dubartoota gara dursummaatti fiduuf giddugala misoomaa humna namaa hundeesseetii leenjii yeroo garaagaraatti kennaa jira. Baankiin Daldala Itoophiyaa dhimmuma kana hubachuun tajaajilawwan baankii dubartoota caalaa fayyadamoo taasisu kennuun kaayyoo isaatiifis carraaqaa jira jedhanii. በቆጠቡት ገንዘብ ከመደበኛው የተሻለ ወለድ እንዲያገኙ maallaqa qusataniin dhala idileetiin caaluu akka argataniif dandeessisuun caalaatti dhaabbilee garaagaraa dhiyeessa meeshaalee irratti baankichi waliin hojjetan waliin qindaa'uun meeshaalee waajiraa fi manneen jireenyaa, meeshaalee elektirooniksii, tajaajilawwan fayyaa fi barnootaa gatii gadi aanaan akka argatanii fi faayidaawwan gabaa biroo akka argataniif haala mijeesseera. Dubartoonni beekumsaa fi dandeettii qaban fooyyeffachuun akkasumas itti fayyadamuun hojii kamiyyuu ofuma isaaniitti hojjechuu ni danda'u. Kaayyoo kana fiixaan banaan immoo ofitti amanamummaa isaanii ni guddata, bu'aa dabalataafis kaka'umsa ta'aafi. Dubartoonni hin danda'an jennee qarqaaruu osoo hin danda'an humna isaanii of keessaa akka baasan kenna isaanii fayyadamanii wal dorgomuu akka danda'an hin dandeenya kan jedhu kana isaan keessatti uumuudhaaf damee lammataa baneera, dameen duraa banames haala gaariidhaan irratti hojjechaa akka jiranii fi kompiitant akka ta'an irratti mul'isanii jira. Baankii Daldala Itoophiyaa keessatti dubartoota humneessuu kan jedhu sadarkaa gaggeessummaa irratti ol fidu. Dubartoonni
akkuma dhiiraawwanii walqixa jalqaba irratti qaxaramuun hin jira, seenuun hin jira, guddachuunis hin jira. Kuni kan adda isa godhu osoo hin gargaaramin, osoo waan addaa tokko hin godhaminiif kenna isaanii baasanii hojii tokko tokko irratti mul'achuu akka danda'an. Fakkeenyaaf leenjisaa ta'uu irratti, keessattuu tajaajila maamilaa kennuu irratti, maarkeetingii irratti, hojii ciccimaa irratti akka mul'atan gochuu irratti. Dubartoonni hojii kana hojjetu, dhiirri immoo hojii kana hojjetaa jedhuun walqixxummaa dubartootaa gadi qabuuf yaaluun ilaalcha badaa hawaasa keenya keessatti mul'atudha. Dubartoonni dadhabinaa yookiin hanqina qabaatanii osoo hin taane akka hanqinaatti kan fudhatamu dubartoonni hin danda'an jedhamee wayita murtaa'udha. Akka ilmaan namaatti dhiirras ta'ee dhalaan hanqina tokko tokko qabaachuu danda'a. Sun garuu dubartoota qofaaf waan ta'utu hin taane dhiirotaafis dhugaadha jechuudha. Garuu hanqinni guddaan isa kamidha? Saala tokko hin danda'u inni hojiirraa yeroo addaan baafne saalli inni biraa ofii isaatii qooddate yeroo hojjetu hanqinni guddaan yeroo sanaadha kan inni dhufu. Kanaaf dubartoonni biyya keenya keessatti keessumatti seektarii faayinaansii keessatti kan isaan gochuu hin dandeenye, qoodi isaan itti gumaachuu hin dandeenye tokkollee hin jiru. Kanaaf dandeettii ga'aa qabu, kennaa guddaa qabu, leenjiidhaaf qophina qabu baay'ee piroofeeshinaalonni. Kanaaf jara kanarratti hirmaachisuun baay'ee barbaachisaa yeroo isaatis jenee. Baankiin Daldala Itoophiyaa dandeettii fi ogummaa akkasumas beekumsa dubartoota sadarkaa hooggansaa irratti argamaniif leenjii akkanaa kennuun isaa dubartoota kunneen qofaaf miti bu'aa qabeessa kan taasisu. Baankiin tokko akka biyyaatitti gahee guddaa shoora guddaa qaba. Baankiin Daldala Itoophiyaa qabeenya biyyattiitiif jechuudha. Gara saniin dubartii yoo ciccimsee dubartiin tooftaa qabduuf miira qabduuf isa san immoo haamilee tireeningii garaagaraa irraa haamilee saniin argattee beekamtii argataa yoo deemte ikoonoomikaalii biyyi guddachuun dubartiin hacuuccaa adda addaa fi miidhama adda addaa irraa bizinesii keessa seenanii jajjabaatanii hojjechuun akka biyyaatitti satisfaayi ta'a, akka bizinesii ofii hojjetuutiif illee moor piroofiitabil ta'a jedhee yaada. Baankiin Daldala Itoophiyaa bara 2025tti baankii idil addunyaa sadarkaa isaa eeggate taasisuuf kaayyoo qabatee dhugoomsuuf keessatti dubartoota dandeettii fi beekumsaan cimsuudhaan akka qabiyyee utubaa tokkootti kan qabame. የኢትዮጵያ ንግድ ባንክም የሰነቀውን ታላቅ ግብ ካለ ሴቶች ተሳትፎ ባንኪ ደልደላ ኢትዮጵያ ካዮ ጉዳ ቀበቴ ዴማ ጅሩ hirmaannaa dubartootaatiin alatti akka hin milkoofne ni amanna. Kanaafuu ogeeyyota dubartootaa baankichaa ga'ee dursummaa irratti qaban guddisuuf sagantaa fooyya'insa haaraa jalqabsiiseera. Kaayyoo baankichaa bara 2025 dhugoomsuu keessatti sagantaan fooyya'insa hooggansummaa dubartootaa kun muuxannoo fi beekumsa kallattii hedduu horachiisuuf bu'uura cimaa ta'aa jenneetu abdanna. Gara fuulduraattis baankiin daldalaa Itoophiyaa ogeeyyota adda addaatiin deeggaramuun leenjii itti fufiinsaa qabu kennuufis karoorfameera. Egaa kaayyoon leenjii kanaa dubartoota hooggansaa irra jiran beekumsaa fi dandeettiin akka ciman taasisuu bu'aa dabalataatiif kaka'umsa akka ta'uufidha. Kanaanis baankichi kenniinsa tajaajila baankiitiin maamiltoota biratti fudhatama kan qabuu fi amanamummaas ta'ee bu'aa qabeessummaa isaa kan guddisu taasisuufidha. Har'adha boriidha jedhamee yeroo fageessuu kan hin barbaachifne muuxannoo fi beekumsa leenjii kanarraa argatan hojjettoota keessumaayyuu dubartoota isaaniin hoogganamaniif qoodudha. Guddisa akka amma jechuun kallattiidhaan warroonni amma hooggansarra jiru kan baankidii ka ta'an dubartoota baankidii ta'an akka baankeer ta'an aweerneesii gahaa kennuuf ammoo gahee kenna. Gahee nu taphataa deemuu qabnu nurra jiru jechuudha. Namni tokko waan argate bakka argate dhaabbatuu duun taane walii qooduun dirqama. Maaliifuu tokko tokkotti yoo waan beeku walitti dabarsaa hin deemne tokko yoo dhaabate akkasumatti dhaabata jechuudha. Fakkeenyaaf amma namni tokko konkolaataa konkolaachisu harkisaa duubaa akka deemu fireechaatti mul'isaa duuba irraa hin deemne yoo tasa dhaabate ka duubaa sun illee itti bu'ee achumatti hafa jechuudha. Kana jechuun ofafotti namni jiru wal jala narraa yoo waan gaarii argaa deeman akkasuma guddataa wal faana deemuu waan namarra jiraatuuf. Damee kiyya irratti irruma caalaayyuu dubartoota irratti jabaadhaa jedhaan dadhabina sammuu keessanitti ni minaa wanti hin danda'u jettan tokko akka hin jiraanne hin beeku jedhaatii beekuudhaaf immoo halkanii guyyaa dhamaan jedhaan. Kanaafuu ni dandeettuu jabaadhaa wantoonni alarraa akka sammuu dubartoota dadhabsiisan ilaalchi namoota irraa kennamuu hin jira. Kana garuu ofirraa facciftanii dandeettanii akka kiyya kana bakka hooggansaa geettaniit biyyattiifis maatii keessaniifis
Organization keessa hojjannuufillee fakkeenya guddaa akka taatanii fuullee keessan yookiin daawwitii keessanii baankii. Kanaafuu jabaadhaa bakka hanga'e kanaa miti ana caaltanii akka deemuu qabdan. Kun nuuf jalqaba malee dhumaa miti. Afrikaan kibbaa kanaan dura baankii daldalaa mootummaa hin qabdu turte amma immoo baankii daldalaa mootummaa hundeessuudhaaf haal duree mijeessaa akka jirtu ibsiteetu kan isheen jirtu. Baankiin daldalaa mootummaa kana hundeessuufis kaapitaalli raandii biiliyoona 30 gara doolaaraatti yoo jijjiirame immoo doolaara biiliyoona 2 kan ta'u ramadamee fi akka jirudha ministeerri faayinaansii biyyattii kan inni beeksisee jiru. Baankicha hundeessuun kan barbaachiseefis daldala maayikiroo fi xixiqqaa intarpiraayizoota giddugaleessaaf akkasumas hojii qonnaaf maallaqni liqii baankota dhuunfaarraa kennamu gadaanaa fi xiqqoo ta'uu isaatiin wal qabatee baankii daldalaa mootummaa hundeessuun akka barbaachisaadha kan himamee jiru. Amma immoo qophii bal'inaa ilaaltutti dabarraa kunis baankiin daldalaa Itoophiyaa bulchiinsa magaalotaa waliin ta'uudhaan kaffaltii bishaanii karaa dijitaal baankingiidhaan akka kaffalamuuf hojjetaate kan inni jiru. Magaalaa Walisoo kana tajaajila kana eegalteetu kan isheen jirtu jechuudha. Kana olii qabalaa irra deebi'ee sakatta'ee jira. Hawaasi akkamitti itti fayyadamaa jiraa fi bu'aa inni fidee jiru jechuudha. Kana hordofnee walitti adeemna. Baankiin daldala Itoophiyaa tajaajilawwan baankii ammayyaa maamiltoota isaa haala salphaa ta'een iddoo fi yeroon osoo hin daangeffamiin fedhii fi filannoo isaaniitiin tajaajila baankii kamiyyuu akka argataniif dhaabbata hojjechaa jirudha. Dijitaal baankingii, moobaayil baankingii, intarneet baankingii fi CBE birriin immoo maamiltootaaf filannoo hangafaa ta'aa dhufeera. Kaffaltiiwwan kan akka tajaajila bishaanii, humna ibsaa fi tajaajiloota kanneen barbaannu biroo kaffaltii raawwachuudhaaf waajjiraalee yookaan gara dhaabbilee tajaajila kennaniitti deemamee hiriiraaf ifaajjiif akka hin saaxilamne kan hambise immoo tajaajila kaffaltii baankii ammayyaa keessaa tokko kan ta'e CBE birriidha. Baankiin daldala Itoophiyaa tajaajila CBE birrii erga hojiirra oolcheen booda suutuma suuta uummata biratti baratamaa fi madaqfamaa dhufeera. Yeroo amma magaalonni biyyattii adda addaa tajaajilawwan kaffaltii bishaanii karaa CBE birrii akka raawwatamuuf baankicha waliin hojjechaa jiru. Isaan keessaa immoo tokko magaalaa Walisooti. Jiraataan magaalaa Walisoo obbo Adaaneel Indii har'a tajaajila kaffaltii bishaanii fi kan barbaadani biroo karaa CBE birrii kaffalataa akka jiranidha dubbatu. Ani CBE birriidhaan kaffaladhe haalli isaa baay'ee bareedudha kun waan gaariidha. Waan saayinsiinis haalli yeroo ittiin deemaa jiru waan ta'eef. Baankiin daldalaa Itoophiyaa fi dhaabbanni tajaajila bishaan dhugaatiif dhangala'aa magaalaa Walisoo muddee 6 bara 2012 ture sirna kaffaltii itti fayyadama tajaajila bishaan dhugaatii jiraattota magaalattii karaa CBE birrii raawwachuuf kan walii galan. Nutis dhimuma kana sababeeffachuun adeemsi isaa maal akka fakkaatu irra deebiin mil'anne. Gaariidha nama 1,500 kan hojjetame ji'a darbe keessa jira. Ji'a kana immoo nama baay'ee dabalaa jira. Namni walirraafis hubachaa dhufe hojii immoo beeksisuu irrattis hojjetameen dabalatee hojjettoonni baankis as teenu biratti argamuudhaan ji'aa ji'atti jechaadha ji'a guutuu as ta'anii waan uummata hubachiisaa turaniif. Namoonni amma ammaatti kaffalan kan kalee estimationiin isaa riippoortiin isaa kan bahu hanga 2,000tti ni dhiyaata. Ta'us namoota muraasa biratti aadaadhuma ta'ee jalqaba waan haaraa tokko dafanii ofitti fudhachuu irratti rincicuun mul'achaa akka turellee dubbatan. Wanti jiru egaa namoonni nama umuriidhaan eeyu jedhanii CBE birrii akkaawuntii kana banaannaa jedhan hubannoo dhabuurraa yookiin baankiidhumaaf jecha yookiin immoo maallaqni isaanii akka garaan taane namni akka tajajuu danda'u hubannoon akkasii hin jiru uummata keessa kun immoo salphachaa dhufeera. Maaliidhaaf yeroo ergan isaan mata akkaawuntii ofirratti tajaajaa waan ta'eef kana deebisanii hubachiisuudha. Rakkoon guddaan shakkiidha. Yaa teeknooloojii gaa nuti sammannaa hojii kanatti jedhu cabsineetum seenne hubannoon bal'aan reefu gara siistamaatti galaa jira garaa hundaa waan ta'eef adeemsa keessa immoo uummanni namni moobaayilii fayyadamuu danda'u tokko hubachiisaa yoo deemne walirraafis ji'a kana yoo arge ji'attaa nutti salphachaa adeema waan ta'eef kun hojiidhuma barbaada isa jedhuudhaan malee maddee shakkiin jiru naannoo sanatti hubannoo dhabuurraa. Jalqaba irratti sodaa fi mamii qabaachuu kan dubbatan jiraataan magaalichaa CBE birriitti fayyadaman obbo Lammaa Galataa kun adeemsa keessa karaa qabachaa dhufuu danda'a kan jedhu muuxannoo isaanii irraa ka'uun waan qoodani qabu. Namatti fakkaata amma naannoo jedhu namatti fakkaata waan ta'eef guddaatti fakkaata nama ta'an. Jalqaba wanti jalqabamu ammas waanuma rakkootu eenyu fakkaata namni hojii keessa galee beekeen booda faayidaa isaa yookaan bu'aa isaa bareet
gara kanatti dhufaa jechuu barbaadetan. Baankii Daldalaa Itoophiyaa bakka bu'uudhaan maalummaa CBE birrii namoota hubachiisuun akka isaan tajaajila CBE birriidhaan kaffaltii raawwataniif kanneen hojjechaa jiran keessaa tokko kan ta'an obbo Gosaa Nagaashii fi aadde Tsiggiree Dahabte Maariyaam jalqaba irratti hubannoo dhabuurraa kan ka'e yaada jiraattotaa keessa miira garaa garaatu deddeebi'aa ture jedhu. Yeroo duraa maybe xinnoo sodaatu. Sodaachatuma nu mooyyaa amala hin qabne wanna silaa hubachiisuu qabnu hubachiisne tiniin qalal goona jechuudha. Amma fakkeenya yoo kaafne afaan irratti jechuudha. Afaan Ingiliffaatiin hoo dadhabe namni sun gara afaan Oromoofaatti jijjiiratee fayyadamuu danda'a. Mormoo namoonni gurguddaan jechuudha. Isaan sun maybe Amaariffa danda'a warri caalu. Amaariffa warri danda'a sun silkii isaaniitti irratti afaan Amaariffaatiin jijjiirree fi afaan Amaariffaatiin akka fayyadaman ni goona jechuudha. Zeen sarvisii kana wootti seenanii mooyyaa hubatan jaalachaa deemu. Yeroo duraa yaa haarawaa waaqa ta'e ani wanna kana hin danda'u maal jedha waan ta'eef garuu haala nu hubachiifne irraa himor hin hubachiisna taanaan hin qabata eenyumtuu bu'aa barbaada waan ta'eef wantichi bu'aadha. እስኪረዳ ድረስ ሰው ትንሽ ከበድ የሚል ነገር ይኖረዋል። ቴክኖሎጂ haaraan wayitu dhufu namni dafee fudhachuu irratti xiqqoo sodaata. Maallaqa nu jalaa kutuu danda'a. Moobaayiliin yoo nu jalaa bade walumaan birriin keenya badaa fi kan kana fakkaatan jedhanii akka gaaffiitti kaasu ture. Amma garuu fooyyee gaariitu jira. Baranii fudhannaan isaaniif gaariidha. Nutis carraa arganneen namoota ni barsiisna. ካስረዳናቸው በኋላ ግን ወደ መስመር ይገባሉ። Akka obbo Girmaan jedhanittis guyyaa waliigalteen sun raawwatame irraa eegalee hojjettoota baankii daldalaa damee walisoo jiranii fi ejentoota kunneen waliin haala itti uummanni CBE birriidhaan tajaajila kaffaltii bishaanii isaa kaffalachuu danda'u irratti hubannoon kennamaa waan turameef sodaan duraan ture hafee sadarkaa gaarii irra ga'uusaa dubbatu. Ji'a darbe keessa hojjettootuma baankii daldalaatiin manaa manatti namoota daldala qaban namoota suuqiiwwan adda addaa qaqqaban kanarratti manumatti achumatti banuu fi calqabamee jira. Kana cimsinee deemuu barbaachisa jechaadha. Kan immoo hawaasaa qaama bulchiinsaa wajjinis ta'uudhaan iddoo uummanni itti wal ga'utti waltajjii adda addaa irratti daqiiqaa muraasa qabatanii uummata hubachiisuu hin danda'amu waan ta'eef hojii hubannoo hojjennaan waan baay'ee uummanni itti fayyadama garaa jedhuuni gammachuu guddaa nuufis amma bilbilaanis haa ta'u qaamaan innaa nu argan baay'ee garaa salphaadhaan teeknooloojii gaarii eenyumtuu akka salphaatti fayyadamuu danda'u waan ta'eef uummanni ree galata galfachaa baay'ee galata galfataa jira. Teeknooloojii kanatti fayyadamuun baay'ee dirqamas waan ta'eef isa kana cimsinee uummanni hanga danda'ametti maamiloonni keenya hundi hojii hubannoo hojjennee uummanni kanatti akka fayyadamu godhuunumaa hojii filannoo qabu miti jechaadha. Baankii Daldala Itoophiyaatti hojii gaggeessaan damee walisoo obbo Baay'isaa Bosonaa hawaasni magaalichaas ta'e naannoo ishee tajaajila CBE birrii sirnaan akka hubatuuf dhaabbata bishaan dhugaatii fi dhangala'aa magaalaa walisoo waliin ta'uun hojii hubannoo fi deeggarsa teeknikaa laachaa jiraachuu eeru. Hojjetaa waajjira bishaanii fi dhangala'oo bulchiinsa magaalaa walisoo kana hubachiisuu nu gaafata. Akkasumas ejentoota yookaan bakka bu'oota CBE birrii kan jennu kana sadarkaa magaalaatti kan qabnu ga'oomsuu teeknikaalii akkaataa kamiin akka hojjetan gochuu irratti hojii bal'aa hojjennee jirra. Humni namaa keenya ga'aa ta'e achitti ramaduudhaan keessumaa achuma waajjira bishaanii namni otoo odeeffannoo ga'aa hin qabaatiin dhufuu danda'a waan ta'eef namni odeeffannoo ga'aa qabaatee hubannoo ga'aa qabaatee iddoo isaatti naannawa isaatti ejentii keenya bira deemee kaffala. Inni immoo hubannoo kana hin qabaatiin waajjira bishaanii dhufeetu achumatti tajaajila isaa argata waan ta'eef isaan achumatti simannee keessummeessinaa jechuudha. Hojii herreegaa namoota hojjetan waajjira bishaanii keessa kan jiran ittiin ekseelii isaa buusnee fi akkaataa kamiin kaffaltii CBE birrii kan jiruu fi kan mataa isaanii siisee mataa isaanii intarnaalii fayyadaman san akkaataa kamiin wal simsiisanii akka deeman isarrattis deeggarsa gahaa gochaati jira jechuudha. Namoonni tokko tokko ammayyuu gara dhaabbata tajaajila bishaan dhugaatii fi dhangala'aa magaalaa walisoo dhufuun kaffaltii raawwachuu kan barbaadani. Iddoo kanatti namoota baay'ee argachuu waan dandeenyuuf asitti hubannoo isaaniif kenninee lammaffaa as dhufuun osoo isaaniin barbaachisin iddoodhuma jiran taa'anii akka kaffalaniif karaa qabsiisaa jirraa kan jedhu immoo bakka bu'aa yookaan ejentii baankii daldala Itoophiyaa Baay'isaa Baqqalaati. Nuyi baay'inaan uummanni akka gara fuulduraatti as hin dhufne akka uummanni gara kana dhufee asitti hin deddeebineef isaan barsiisuudhaaf jecha kan as teenyee hojjennu jechaadha. Jiraattota magaalattii CBE birriidhaan tajaajila kaffaltii bishaanii kaffalan dhaabbaticha keessatti yeroof kaffalatan arginee haasofsisne kunneen sirni kaffaltii kun daran akka isaan fayyade dubbatu. Baasiileen bajaajii kaffallee deemnu irratti baasii sanallee nu qusata.
Lammata irratti illee hojii keenya irraa qisaasofnee amma deemnu asuma teenyee siimii birrii kanarratti fayyadamnee haala teekinooloojii adeemsa keessa nuu dhufeen baay'ee jijjiiramaa biyyi keenya waan jirtuuf baay'ee nama tajaajilan jedha. Teekinooloojiitti fayyadamuun bu'aa qaba. Maaliif baasiidhaaf nama saaxilu manam keessee waan kaffaltu jiraachuu namala. Sila kanaatiifuu asii tiraanspoortii kan baaftee gara kan dhuftu indagana hojii dhiiftee immoo gara kan dhuftu manama teessee kanfaluun bu'aa qaba. Bu'aa gaarii qaba. Bakkuma teenyu teenyee waltajjii irras teenyee kaffalachuu dandeenya, hospitaalallee teenyee kaffalachuu dandeenya, humtuu wanti nu daangessu hin jiru jechuudha. Inni kaan immoo faayidaan isaa taaksii hin qabu, kaffaltiin nurraa citu waan hin jirreef amma isa kana yeroo as dhufnu baajaajii kaffallaa sa'aatiin keenya sitti gubataa dhaqaa gala baajaajii kaffallaa orofaa dhiibbanneetu kan eenyu taanu fakkeenyaaf akkaan amma hojjetaa mootummaati amma sa'aatiin silaa hojii mootummaa galeetti hojjechuu qabu eessatti badenaan jechuu danda'u jechuudha. Ani garuu yeroo sanatti sa'a lama sa'a tokko yeroon taa'ee eegaa ture jechuudha. Har'aan booda garuu achuma taa'ee hojjettoota akka kooti sanattis argisiiseetu faayidaa qabeessummaa isaatii fi toorri kun immoo toora dhimma yeroo faana deemu waan ta'eef hundumtuu mana isaatti akka fayyadamu hubachiise. Daa'imman yeroo mana hin jirre haadholiin hin rakkatu barattoonni mana barumsaan deemu yeroo kana keessa dagachuun hin jiraata guyyaan darbuun hin danda'a. Kanaaf siistama kanaan immoo mana keenya teenyeetti fayyadamna jechuudha. Ani fayyadamtu ta'eera moobaayilii kootiin ammayyuu kan hin kanfalee bahee jechuudha. Ogeettiin gurgurtaa biilii dhaabbata tajaajila bishaan dhugaatii fi dhangala'aa magaalaa Walisoo Aadde Tsiggee Adam tajaajilli kaffaltii CBE birrii erga hojii eegalee isaaniifillee hojii baay'ee akka hir'isedha kan himani. Ba'aansaa baay'ee nurraa salphateera. Maamilli duraan nurra baay'achuu kan danda'u amma salphate baay'eessaa. CBE birrii waa'ee isaa shoortikatii argisiisna. Sirna kenniinsa tajaajila uummataa caalaatti ariifataa gochuu fi itti quufinsa uummataa ol guddisuuf akkasumas adeemsa sassaabbii kaffaltii maallaqaa harcaatii malee walitti qabuuf teekinooloojiin kun isaan gargaaruurree obbo Girmaa Disaasaatu dubbate. Maallaqni keenya seeraan amma kan funaanamu galiin keenya harcaatiin illee hin xiqqaata jechaadha. Maallaqni alatti hafu namni itti fayyadamee kaffaltiidhaaf yeroo dhabuudhaan yookiin iddoo adda addaa deemuudhaan yookiin illee namoonni gurguddoon nama ergatan dhabanii as qaqqabuu dadhabuudhaan maallaqa alatti harca'ee hafu sana garaa salphaa ta'een funaannanna. Namni baankii maallaqa asitti baatee harkatti baatee riiskidha jechaadha. Ganaa asii immoo eenyudhaan feenee maallaqa sana walitti qabnee baankii galchuudhaaf ganaa hojii biraati waan ta'eef kunirree hir'atee jira jechaadha. Kanaafidha jiraattonni magaalaa Walisoo kaffaltii bishaaniifis ta'e dhimmoota kaffaltii biroo fi daddabarsa maallaqaa kanneen birootiif uummanni hunduu tajaajila CBE birriitti akka fayyadamaniif kan isaan dhaamani. Amma tajaajilaan fayyadamee jiru irratti bu'aa waan hin argadheefu jechuudha. Olloota kootii fi hiriyoota koolleen bakka hojiirra illee hojjedhu kanarra dhaabbatanii akka tajaajilaman. Uummanni keenya abbootiin haadholiin obboleeyyan waan keenya fi hundumtuuyyuu faayidaa kanatti akka fayyadaman sa'aatii keessaniif yeroo keessaniif kaffaltii keessaniif haala mijataa waan qabuuf bakkuma jirtan jiraatanii lammiin keenya biyyi keenya akka kaffalatan. Qaama biraa qaama kana dubannee hubachiisuun gahee nurraa eegamudha jechaadha. Namni maaliif teekinooloojiitti fayyadamee baasiidhaa fi deemicha yookaan manumsaa taa'ee waan fayyadamu sana akka hubatu gochuu hin dandeenya nuti fi garuu namnis kaatti gara kaatti dhufu qabaasa jedhu. Tajaajilli CBE birrii baankii daldala Itoophiyaa tajaajila dhaqqabamaa fi si'ataa uummataaf kennuun dabalatatti namoota baay'eefillee carraa hojii baneera. Bakka bu'oonni baankichaa Baay'isaa Baqqalaa fi Gosaa Nagaashis kanuma kan nutti himani. Bu'aan nuti irraa argannu ammuma maamila kana barsiisaa deemnu faayidaa wayii irraa arganna jechaadha. Wanna silaa baankii irraa argatan sana nullee bakka buuneetiin ajantii irraa argachuu danda'anidha. Karaa gabaabaatti wanna silaa baankiin kennu sana hin kennin. Akkaawuntii of danda'e CBE birrii akkaawuntiidhaan jechuudha. Kana hojjechuudhaan yaa'u hojiidha waan ta'eef kifiyyaa qaba kaffaltii qaba jechuudha. Kaffaltichi isaa koomishiniin hin gala torbaniin koomishiniin nu galu sanirra so of danda'u.
Odeeffannoon keenyaa fi qophiin keenya har'aas kanumaan xumurameetu kan inni jiru. Yeroo kennitanii waan hordotaniif ulfaadhaa isiniin jennaati. Torban gaarii isiniif haa ta'u. Nagaatti.